Suuraan tun Suuratul Qaari'aa je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isiidhaa 11. Lakkooysi isiidhaa 101. Isiin eega suuraa Qureyshi'iitii buute. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Alqaari'ah. Guyyaan qiyaama'aa kan dhufaa taa'u sun mal qaari'ah? Maali inni? Wamaa adraaka mal qaari'ah? Maaltu waan guyyaan qiyaama'aa taye si beeysise? Qaari'aa jechuun qiyaamaa jechu. Ma'naan qaari'aa jechu'uu tan balaan isi'ii qalbii nama dhooytee nama laalessitu jechu'u. Duuba guyyaan qiyaama'aa kan cinqiin isa keessa dhuftu qalbii nama dhooytu sun yawma yakuunu nnaasu kalfaraashil mabthuuth. Guyyaa namni cinqii keessa akka billaacha faca'ee wal keessa bararu kan yoo ibidda arge itti if darbu tayan, takkaa akka awwaannisa wal keessa faca'ee bararutti wal keessa olii gad yaa'an. Waytii waan dalaganirraa gaafatamu'uuf yaamaman eegu'uu jecha. Sun eega qabri'ii kaafamanii. Mabthuuth jechuun faca'amaa jechu. Watakuunul jibaalu kal'ihnil manfuush. Guyyaa gaarotiin hundi akka suufa iddamee taatee haffallattee caccabxee lafaan wal qixxaatte. Duuba guyyaa qiyaama'aa san namuu dalagaan isaa tan addunya'arratti dalage ni miizaanamti, kheyri'iifii sharriin inni dalage xalayaa adda addarratti katabamteeti shanacha miizaanaa lamaanirra adda addaan kaayamti. Xalayaan kheyrin inni dalage keessatti katabamteefi tan sharriin inni dalage keessatti katabamte miizaanarra kaayamtee tan irra caaltu laalamti. Takkaa xalayaa dalagaan keessatti katabamtee mitii, matuma dalagaa kheyri'iitifii tan sharri'iitu miizaanarra khaayama. Dalagaa isaa gaari'iifii hamtuu tan irra heddu'uu laalu'uuf jecha. Gaafas nama garii dalagaa isaa gaari'iitu irra heddommaata, ammoo nama garii dalagaa isaa baddu'uutu irra heddommaata, takkaa ulfaata. Fa'ammaa man thaqulat mawaaziinuhu, duuba namni gaafas miizaanni isaa ulfaate, kheyrin inni dalage sharrii inni dalagerra caaltee, fahuwa fii ciishatin raadiya, inni naxaa baye takkaa nagaya baye, inni warra jannataatii jiruu gaarii isa gammachiiftu keessa jiraata, sun jiruu jannataa tan waan fedhe hunda isii keessatti argatuu. Wa ammaa man khaffat mawaaziinuhu, ammoo namni miizaanni dalagaa isaa haffallate, sharriin inni dalage kheyrii inni dalagerra caaltee, fa ummuhu haawiya, haati isaa takkaa manni isaa kan inni aakhira'atti keessa qubatu'uu taa'u haawiya je'ama. Wamaa adraaka maa hiya, waan haawiyaan taate. Maaltu si beeysise? Yoo tanaan dura beekuu baatte nuutu si beeysisaa. Haawiyaa jechuun naarun haamiya, ibidda boolla akkaan gaffago'oo takkaa qileedhaa keessatti bobeeffame. Wanni mu'mina irratti jiru akka guyyaa boruu guyyaa qiyaama'aa miizaanni isaa ulfaatu akkaan waan gaarii dalagatu'u takkaa hojjatu, salaatan, soomanaan, zikri'iin, sadaqa'aan, waan gosa dalagaa gaari'ii taye hundaan haa xiqqaattuu haa guddattuu dukkaana dalagaa isaa guuttatu'u. Dukkaanni yoo gosa meeshaa gurguraa hunda keessa kaayan irraa quufan. Dalagaan aakhira'aatis akkasii, namni waan gaarii hundarraa waa dalage boru irraa quufa. Miizaanni isaa ulfaatee hancufti ida'a galaanati je'anii. Waan miizaana akkaan namaa ulfeessurraa tokko shahaadaadha. Namni garaa qulqullu'uun laa ilaaha illallaah je'e, ma'naan isaa Rabbii guddaa tokkicha malee Rabbiin biraa waan argame keessa hin jiru jechu'u. Kan nabi Muhammad dhugo'oomsee jiru, nama kana akka miizaanni isaa ulfaatu shakkiin hin jiru. Ammas waan miizaana ulfeessurraa tokko subhaanallaahi wa bihamdihi subhaanallaahil aziim jechu. Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu akki je'an, jechi lamaan dabarsine sun subhaanallaahi wa bihamdihi subhaanallaahil aziim jechuun sun jecha arrabarratti haffalli'ii kan miizaanarratti guyyaa boruu ulfaatu.